Ati saltee harree? Sadii sale harree sadii sale biyyatti. Maal? Durbummaa. Amma hin sodaattu. Dubrummaa si kee jira as jedhi. Wallaahi sodaattu. Hin taane. Bakka fincaanii kofoo sallee qayyaradhu ishii keeyyadhu kootu. Ati saltee harree? Sadii sale harree sadii sale biyyatti. Maal? Durbummaa qabdi. Ee batima. Takka tunu tanu warra walloo irraa bitanne takka dubrummaa qabdi. Takka tanu baala irraa bitanne dubrummaa keessatti hin agarre. Takka daboo irraa bitatte noo? Ta gadaboo irraa bitanne dubrummaa keessa hin jirtu ta'u gara wallootiin nu bitanne takka dubrummaa keessatti argadhe guyyaa tokko. Wallaahi osoo jaartiin fuudhin. Laa. Amma jaartii fuute gadaboo si jalaa tarte jechuudha. Amma jimmaa fuute. Jimma ija kana kee babbareeddi. Jimma yoon fuudhe gare nama biran na jalaa wannaa godhaan fedhu. Ta Mubaarakiyyuu jalaa wannaa godhanii amma rakkachuu jira. Keeziin keezii. Wallaa babbareeddi dhufe. Ta ciiftu tun amma jaarsa hin qabdu. Ta kana ciiftu ta ciisu jirtu tun jaarsa hin qabdu. Tam, tam. Ta ciiftu laa ta lafa ta ciisu jirtu. Tanaaf Naayii kaanii jira, kaanii ta baala loonoo eessaa kan baala kuunnoo sun jaarsa hin qabdu sullee. Abduu. Amma abbee kana. Anu kakee ija keessa na laalaa jira. Miis oo miis Nama kun seenuu. miis miis atileen jaarsa hin arganne. Oo. Waarrattee. Jaarsi hin jiru. Isan tokkolleen hin qabdanii amma. Kalaas ni jaar ni nama sadeen jaarsa tokkotti heerumna ati hin taane No, ani jaarsa ni qaba, ni qaba, ani ni qaba. Maa duuba halkaniif babbareechitee telefoona keette yoo qabaatte hammattee taa'uu ni malee. Telefoona keessaa maal goota? Qabu. If babbareechitee Nama meekaappii dibattee ija kukkuullattee harma deemte. Jaarsa akka jaarsa dhibii feetu si darbu fuula kan keetirra hidhii dhiiga dhuyde goote. Nami jaarsa qabu telefoona keettaa? Hin qabu, hin qabu, naasoo sitti heerumu. Lee. Sadaqaa nyaataas? No. Yoo sadaqaa nyaanne wal fuudha. Yoo sadaqaa nyaanne wal fuudha. Harki eessa jira? Harki maal achii godha abbaa abdii? Eh? Dhiisi gaarotti hin kaasin amma waan biraa nutti agarsiisuu deema. Allah. Allah. Tan fuudhan marakkadhe tan fuudhan mas keessa hin jirtu. Tulleen wallaahi aruuza feeti wallaahi mara aruuza feeti aksii teettira wallaahi Oromoon shamarran hin fuutu. Lakkoofsa ni qabi. Wallaahi dhiira maraa taanii dhaguuranii taan biyyarraa ari'anii shamarran babbareedduun akkanatti teetti kun olaa telefoona keessa sa'a 9 halkan. Innaa lillaahi mina sheeyxaan. Mana ijaazaa jirtanii kan. Maqaan yaasi hojii. Eh? Ee mana Isa ijaarsa mana jirra. ijaazaa kee jirtanii? Maan qamainaa duub gisee mana ijaazaa dhaqanii hin qamaanii akkana qamaanii mirqaananii akkana wal dhungatan. Arafaa fi. As jedhe as jedhe as jedhe as jedhe namni hin argu as jedhe. Wallaahi tanan dhiisu hagan dhungati. Hin du'a akkana yoo deemu. As Inni jedhe jiru baabdii. as jedhe mee takka bicha takka bicha si qaba as jedhe. Hin sodaatin. Amma hin sodaattitu. Dubrummaa si kee jira as jedhe. Wallaahi hin sodaatu. Namni tokkollee hin argu. Maal jechu wannaa kiyya moo? Hundi keetu kiiloo 39 akkamiin Jaarsa dilbuu feeta ka wannaa xiqqaa haganaa qabu jaarsa wannaa xiqqaa haganaa qabu akkam gootu nama qaqallaa nami fayyaalessi nami nama gammachiisu nama qaqallaa nami gizee halkan rafan nama gammachiisu nama qaqallaa namni gagabbaan hirriiba Us us maa us qaanfadhu siin hin jenne ati namni ati akkam taate nama 500,000 nama shanii si ilaalu jira seetee nama gurguddaa si ilaalu jira. Umriin kee fuudhu teessu Oromoo keessatti ati fuudhu bartu afaan kee fuudha siroon. Hin jiru wanni ati fuudhu. Anaaf si wal jaalata malee maal nurraa fedhan anaaf si wal jaalata. Nama akkanaan fuudhu fa'aa ogummaa kan siin ati godhachuu diddee bakka ati fadhu afaan hin qabattu. Fuula akkamiif gootee teessaa? Hin fedhu makkara barachuudha. Akkuma wal jaalanii sitti himu jira malee. Akkuma wal jaalanii sitti himu jira malee. Waan battuu jedheetu. Ati akkana fakkaattee amma maal na jaalate keetumaa yaaddaa sammuutti mee akka itti bismillah daawwitii bira gadha giiflaa daawwitii dhiqachaa? Nafa dhiqadhee dhufaa maal? Yoo xurii qabaadhe. Daawwitii jirti si bira. Wallaahi nafa dhiqadhee dhufa. Wallahi abbaa abdiyan dhugaan sii maami. Dhalummaan takka warra yoonii fi akka namni sababa keetti dhalaa nam sababa keetti akka haan sagalee keenya dhageenye seenanii sitti qoosan malee akka amma jirtuun dhalaan si jaalattu hin jirtu ati. Ati hariifummaan hunduu si gabbuutee miilaan irra deemu jirta. Akkam taate? Amma atillee na jaalattu jechuun na jibbuu feeta. Nama akka kana akkamitti godhe? Ashangulliitiidha moo nama? Ati jinniidha moo nama? Itti hime. Ati shayxaana moo ashangulliiti? Bakka uffata maraa ofirraa baasu. Mee mas biraan deemaa feetu firaa baasi feetu dhiisi. Gaaf na gasitti bakka. Ashaangulliitii yoo an uffata ofirraa baase ashaangulliitii fakkaatu. Booda dhuftaami. Ati uummanni qaqqaaliin deengiddu mee obboleeyyan kiyya obboleeyyan kee abbaa abdii huccuu kana biraa baasi. Akka huccuu bareedaa uffadhu maqaan godhi jedhanii giiftii siif hannaa bulani. Akkamitti guyyaa 3 uffatuma kanaan dhuftee Oromoo akkana qaanyessita. Mee arra namta giiftii siin kan wajaa sii kan didanii kutte waan sii kan didanii sitti ati diyaaspooraan hundi si gorsee uffata ofirraa jijjiiri mataa kee tolfadhu kottu moraalii nu godhi fiizaan. Ati hariifummaan sirra kuttee si akka nama aylii qabu hantuuta fakkaattee teessa kun hantuuta akka boqqolloo funaan dukkana keessa fuutii akkas fakkaata. Hantuuta fakkaattaati. Hantuuta nama ibsee yoo jirta. Dila namaa kana keessa ana aylii qaba jettee Oromoo aylii gochuu jirtaa. Wallaahi Suudaanii ajoota. Siimeen tokkotti. Bakka fincaanii kofoo sallee qayyaradhu ishii keeyyadhu kootti bakka. Jakkeeta sallee ofirraa baasii nu hawwita. Wallaahi Ati rifattu sadi qollee. Jakkeeta guddaa sallee baafadhu kofoo sanillee baafadhu. Waan takkallee jalatti hin keeyyatin shiisha gisee keeyyattee dhufte. Okay? Harmallee waa ittiin hidhatin haala kanatti haa yoo fedhellee. Nasirayyi. Fadhiidoo kan qabne akkuma nama uummata dubbattu wallahi silaa rabbiin wallahi silaa ati silaa wallahi silaa si cafaqan yaa wayii na si cafaqee si wal qixxeessu. Na cafaqanuu soddaa kiyya na cafaquu fedha. Harargee maraa na jaalatti. Ati kofoo meeqa keeyyata? Harargeen nama akkanaan feetu harargeen Oromoo hundi sin feetu harargeen nama akkanaan nama akkanaan feetu. Qaxurreellee naa kennanii qurxummiillee naa kennanii. Bilaak dha'umoonni ana cafaqa jedhu. Ammas jibban ammas jibban wallahi ammas jibban. Akkalee inni giiftii naa kennuu didee naan gisee lama bichaa abaaree jennaan ammaan kan taa'ee si cafaqa naan jedhe. Inni giiftii naa kennu na dhawwate kalee giiftii lama callaa naa kennu. Yaa dhagee baadhi wallahi tapha dhiisee godhaa jirta waan sitti uffatu akka keetitti gadda wanni sammuu naannoo si jirtu waan beekaa guutu malee waan wal godhu jirtu hin qabdu taphadhu nama feete wajjin qabu. Niin dhuftaami gisee uffata qayyarate. Eh? Waan nama garaa nama galatoomtaa bakka. Maal ta'u jirta maal ta'u jirta? Farshamii Hin dhuftu. Wayye ijoollee Oromoo TikTokiin kun isin jamee tokko godha. TikTokiin isaanii adabanii dubanii jirtanii. Achiin narraa haftee jennaan wallaa haadha fi kaayoo gadi iffannisu. Wallaa haadha fi kaayoo tachumaan narraa ati uffata qayyarattee dhufuu baattee jennaan wallaa haadha fi kaayoo. Mee uffata hin qabdu ati? Okay. Oo Eh? galatoomtaa. Uffata hin qabdu abbaa abdii uffata qabdaa maallaqa dheengidda kun dooraala uffattee jirti maal Maal birrii agasii naa ergite birrii san kiraa manaatiin birraa baasee taallee fuunno jimaan bitadhe birrii xiqqoo agasii naa ergite maal qabdi? Dhagaye amma uummata kana irrattis Doola. uummata kana irrattis si qaangeessa. Kun garuu si qaangeessa. Rabbi. Naqqaayyasin maaliif $350 callaa naa kennite 100 kiraa manaatiin ofirraa baase waan achirraa hafellee kun hojimaan bitadhe maal si godhe? Duusa galatoomaa. Okay. Amma bakka ammaa si goona. Gochuu feetuu fi wallahi. Garuu Fincaantee dhuftaa meeqe? Aboos bakki bakka qabeenyaadha. Kanaaf kabajni nama biraatiin qooti. Ilaa afaan kana baatee si wajjin wanti dubbatu dubbatu. Ani obboleettii Dhalaa takkallee hin dubbadhu bakka. Dhalaa takkallee hin dubbadhuun yoo ati deemte nama tokkollee shama maqaa isiillee hin dha'u takkallee akkanallee hin jedhuun dhiira bichaa naqadhu dhiira bichaa waliin haasawu. Deebitee na naqadhu naqadhu waliin haasawu. Dabarsin ani obboleettii teeti. Gawwicha ani siin keessa jiru malee si heerumsi jedhu jalatti hin jiru. Dhalaan harkattanii fi bakka dhaloota sabran kutuu. Bakka fincaanii gisee fincaantee shiishallee keeyyattee jakkeeta kofoo sanillee ofirraa baafte waan takkallee jalatti hin keeyyatin koottu haga ati dhuftu dhalaa takkallee hin dubbisan dhalaa takkallee waliin hin dubbadhu laal komentii dhalaallee hin laalu. Geemii. Nasrayye Nasrayye simuu dhaanfadhu Nasrayye please simuu tantee dhaamsi gisee na biraa gabbaate simuu tantee dhaamsi switch godhi simuu tantee switch godhiiti uffata kan kee qayyaradhu nafa kan kee dhiqadhu mataa kan kee fiffiladhu bakka fataa zanaa jedhi jimaa kan kee fudhadhu kan wannaa qurr nama biraa jedhu sanillee fudhadhu koot walla. Riyaad Bashiir Oromoo bakka yoo akkas hin godhin wallaa billaa gad deebite akkana gad deebitee naan Nasrayyee beekamu akkanuma yoo kofoo kee jettee ammallee gad deebite wallaa kan sin dhungan makeup dibatti halkanii si ajjeesin dhala halkanii makeup dibattu nu eessa geessu hin feeran dhala halkanii makeup dibatu asli garaa guddaa barbaada garaa guddaa asli garaa guddaa saameesi immoo deema asli garaa guddaa faa barbaada asli garaa jidduu keessa. Ya wallaahi Nasriyyeen tinan jaalattu iyyuu argu jiru. Haga siin na jibbuu feetu rabbi si ajjeesin. Duraanuu intala guddoo hagas geettu jaaladhee waan jaalalan beekne ta jaalalti keessaa dhumatte. Ta jaalala fixatte jaaladhee ammaan kan mataan kiyya guutuun narraa hammaate. Waan jaalalti keessaa dhumatte jaaladhee mataa kiyya guutuu narraa hammeessite. Rabbi si ajjeesin. Namni silaa jaalatan nama jaalala beeku kakuunno. Namni maraa jaalatu kakuunno wannaa jedhu ani si tajaalatti keessaa dhumatti umriin isiituyyuu 60 seenu jira jedha. Sagalee kee akkoote sagalee teeti. Sagaleen hin jirtu. Akkannayyuu walla. Sagaleen hin jirtu jedha Huseen Kuulloo. Kana garafu kana garafnaa dhaabbu dhalaa takkallee hin haasawu ammaan booda dhalaa takkallee hin haasawu dhalaa takkallee hin dubbadhu takkallee hin dubbisu dhaltu sagaleen kee hin jiru. Sagaleen kee hin jiru. Wanni kun dhiira. Wanni kun dhiira. Dubaay. Yeroo Dubaay. Sharmuta Dubaay. Korma. Korma Dubaay. Haadha abdi. Dubaay. Dhiira moo dhaltu? Eh? Dhiira moo dhaltu? Habibi dhiira. Laa ilaaha. Maa duuba bakka dhaltuun duru bakka dhaltuun seentu maa seentu? Atta dhaltu malee dhiirti hin seentu iddoo kana mana hin kee haadha abdi. Abboo open open na ala shaklak open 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 open. Ka jedhu. Open open. Ka jedhu. Intala wayii si arge intala san dubbachuu. Ka jettu gadabo. Intala bareedoo si arge dhugaa. Madaalu. Intala bareedoo si arge. Soddaa sitti ta'uuf. Na agarsiisa. Gadab. Intala eegeen dilbii dilbee si arge ibsi. Harargeedha. Harargee barbaadda moo gadaboo barbaadda? Dilbii garam keessanii waan namatti dhoowwa. Dilbii waan namatti dhoowwa. Harmi isii kiiloo Namatti harmi isii namatti kiiloo dhoowwa. 10. Hin fedhu waan namatti dhoowwa. Ila harmi isii kiiloo 10 waan siraaja kiiloo 10 mulu ol harmi isii kiiloo 10 lafarra harkisaa deemte akka horii. Baba loo iloo dachaaftee hiiti gisee hiitu. Ee xaqallaltee xuutmaa jedhaniiti laal. Aanan keessaa qabdi. Aanan raasatti elmamaa deema ofirraa karaa irratti siin jedha. Aanan alarratti elmamaa deema bakkeetti. Xirooshii. Sharmuta gadaboo ka dubrummaan irraa bade. Alla gadaboon shamarran isaanii qaqqaalii jedhani. Sammaatti aanan isii lafatti irraa jiga. Harma lafatti irra jatti. Ee Alla bade. Irra gurguddatee lafatti irra jatti. Ol dachaaftee niitu sii. Intu wannaan saayiziin wannaa isiin jiru ka saayiziin xuqmaa jaa isiin jiru kanaaf hin yaa. Hin dhabame biyya keessa. A'uuzu billah. Wannaan akkanatti hidhanii sun ka isiin wal qixaa jiru jechuu. Ee haanni hin jiru haan funyoon hin jiru la funyoon ittiin hidhan sun hin jiru la kanaaf. Dugda duuba harma qulfii itti godhani. Dugda kana duuba qulfii itti godhan. Harma akkana hidhani qulfii akkasitti itti kaa'an. Ha hidhadhu jedhii isiisani. Akkasuma haadanii dhaafi. Lafa fuudha. Duubatti faxoortee deemti beeki. Isiin gadaboo moo maali? Isiin gadaboo? An Oromoo ta'utti hin beeka garuu naannoo kam akka taate hin beeku beeki. Ila araadaadha waan nafa furdatte malee gara biraa ariifa beeki intalli. Gurraattii moo diimtuu? Yoo achiin as deemtu waan asii achi deemaa jirtu fakkaatti beeki intalli duuba. Magaala jennaan. Akkasitti akka haadha baate laa ilaaha ta daabbaa fi sii dugdaaf daabbaa walitti dhaabatu ta miila furfurdoo ta harka bodde bodde laa ilaaha a'uuzu billaahi mina shaytaan ta akka haadha baatee fedhu rabbi na ajjeesin ifirraa mura bakka sanii bakka ta akka haadha baatee fuudhu immoo umrii tiyyayyuu waan fuudhin umrii tiyyayyuu ta dugdaaf daabbaa walitti dhaabatu moja baasi keessa hojii hojii wanni Ka jiru. waa Laa ilaaha a'uuzu billaahi mina sheeyxaan. Ta yoo achi deemtu waan garana deemtu fakkaatu. Ta yoo garana deemtu waan achi deemtu fakkaatu. Ta akkasii jechuun barta. Daabbaan isii fuula duraati bar daabbaa. Ta daabbaaf daabboo walitti dhaabbattu. Na ala ummuk na ala shaklaki silikiskisa. Mina sheeyxaan irra ji. Hawaan inni dhaltuu babbareedduu naa fidu si'a. Kun gadabooni ilmoo sharmuxaa qaba. Nama harka jirtu. Abbaati. Fiixee mucaa kana nu agarsiifta. Xiqqaa ganaa kana. Okay. Na agarsiiftaa moo? Baafadhu meeti huccuu baduu ofirraa huccuu ofirraa baasi. Huccuu ofirraa. Ati bakka waliin baafannu bakka. Huccuu ofirraa baasi jettee miira keenya galchite wal. Isaatu huccuu ofirraa baasi naan jetta waan kaan yaadatta. Hin kaane. Miira kee galayyu amma gurbaan kiyyallee miira kee galayyu. Ya. Miira kee galayyu bakka. Targeetti targeetti targeetti. Wanni kun maal jettu? Host you look to give the point of recharging the target of English. Daraaraa 4 daraaraa 4 warri qabdan warri daraaraa 4 qabdan warri leenca qabdan Abaaboo 4 warri kana giiftii abaaboo 4. warri keenyaa qabdan warri dayaaspooraa taatan warri biyya faranjii jirtan warri biyya farajaa bananii Abaaboo 4 naa kana abaaboo 4. Abaaboo 4. Keerii akkasii ni jiraatan caaltu an caaltu akkana jaaladha caaltu I love you I love you caaltu. Oziin illee kan Jarman jedhu qoqorii warri naa kennitan galatoo. An birrii san naa kennitan tana guutuu kunoo jaartiin fuudhuu fedhe malee kun hin nyaadhu san maal taatan. Lamaan baay'ee song jette gifting point starting the song is very dangerous jette. Onnee naa kennitan warri daraaraa naa kennitan. As fiixee mucaa naa kennitan 2000 amma kitaaba xayyaara tokko yoo kennitan 2000 ta'e. Amma qurxummiin bishaan keessaa gabbaatu 2000. Mucayyoo tan fiixee mucaa arguu feetanii bakka tana. Fiixee isii tamuchaata bakka tana yoo arguu feetan. Fiixee isii tamuchaata bakka tana yoo arguu feetan. Wanni dhobolii tana 300 amma onneen takka 30 taate. Fiixee muchaa warra arguu feetan. Namni fiixee muchaa arguu fedhu hin jiru fiixee muchaa intala tana. Amma fiixee muchaa intala tana arguu hin feetan jechuudha. Oromoon mucha namaatu ilaaluu feetu dura warra safuu jettan.